si hafe maali? Ulee si hafe. Ulee si hafe. Uleen na hafe. Kokkaa bi bira. Ulee qaqqabcheera. Oo qacal jiigataa hin maali? Ulee. La. Naa kan deebate malee. Eegmaa itti narra achi. Boo. Narraa gabbai boo. Narraa gabbai. Bas narraa. Birra na xuuxee turte. Kaleessa ani wanni jireenya wani kana godheef tana tanaa naan jette. Obboleessa kiyya dhageessa ati dubbii laaquu malee waan tolchitu hin beektu. An faraanii fi waadha ammas. Farahaan biyyummaa oofu jirtaa. Tamam gaarii if gootee biyyummaa tana ni dhaabda. Nuti birraan akka birraatti an biyyummaan oofu. Haqaan na dhaaba malee ati gandummaadhaan deemu jirta. Laal biyyummaan deemu jira Farahaan. Amma akka gaarii if godhee akka nama waan bultii isaanii tolchuu deemutti biyyummaaf deema malee miciyyoo tana roorrifama isii hin laalle jechuudha. Jireenya feetu maali wanni si fuusise rakkoon si fuusise maali waadaa naafate walii gale lek kara darbite kara fuudhaa meete Biyya sadaffaa rakkinni karaa si fuusise rakkinni karatti si fuusise maali osoo kanarra jirtu Biyya sadaffaa carraa bal'isuuf hin fuudhe. Carraa bal'isuu fuute. Amma hadiyuma warra keessanii si kannan sanuu kara belleessee jechuudha. Ati warra keessaniis ganteeti namaa miti ati. Warra keessaniis gantee jaartii teetillee gante. Nagiya Birraa fi Asaantii Wudiis Sokomachu jiraatan aalii tiyya waan tanaan keessan jiru arraga biduun kaameeraadha teenyee hicciti waliin haasa'u jirraami. Hicciti waliin haasa'u yaanu tana dhunfaa mataa keetiitii fi mataa faraanii fi narratti tamaam. Waan jiran Yoo namni dhagayinii feete himuudha. Kana ofirraa dhaabaa. Waanuma akka miciyoo Facebook irra deemu jirtu irra nyaachuudhaa fi ma biyya maallaqa ergi jedhee waan taane kunoo akkasitti isii qullaa gadhiisee jechuudha. Dhiirti teenya safuu hin beektu obboleeyyan kiyya. Arraa boruus na jibbitanillee an dhugumaan isinii hima. Ijumaan ilaalaa hin jarjaru naaru. Namanni qajeelche eenyutu jijjiiru namanni jallises kan qajeelchu hin jiru. Namni keenya kana hin beeku. Dhala hariifummaa takka waan ni jeeti imma dhiirti inumaa wal gorsituu aboo maa lama fuutee sadi fuutee teessee firraa hin nyaanne akka abaluutti waan akkanaa deemaa Kanaaf jira dalagaa obboleeyyan. bultii naqee sanii dalagaa bultii naqee sanii dalagaa bultii naqee. Waan Mana akkanaa kan. wantoota dura jirru beeku. Teenya keessaa wal mari'achuu jiraame. Egaa marii tana ati dhagee akkan akkas jettee waan jiraa san dhugaa yoo lafa nu keessa isiinis tateessumi ni fayyiti. Iftu dhugaa harkannaan dhugatti hin fayyitu. An dhugaan na quubsa. Eh, An dhugaan na quubsa. An dhugaa rabbirraa dhufu sana na quubsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya onnee irraa burqe bararee isin bara haa ga'u isiniin jenna. Kan muslimaa kan waaqeffataadha kan kiristaanaa hunduma keessanuu obboleen keessan jaalannaa warra muslimaatiis baga iidal adha iida arafaatiin itti isiniin ga'e. Takkanaati arragaa iftuu bira waan viidiyoo takka ta isiin arraa Abraahim irraa iccitii baaftee gadhiifte. Ajaa'iba immoo na ajaa'ibsiifte iftuu dura salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota birraa tu akkami jirra jirtu isiniin jechaa warreen birraa arrabsaa jirtan dafaa karaa deebi'aa fi inshaallah ganamni kun ganama sabtii inshaallah yoo rabbi jee soomanaaf teenyaa akka waliigala addunyaa tanaatti muslimni guutuun guyyaan baruu dirqama akka baatii nuuf ramadaanaati nuuf soomana saniifuu warreen birraa arrabsanii jiraattan yoo jiraattan daftanii dhiifama jechuun isinirra jiran maaliif birraa komachaa turtan wanti birraa komattaniif takka hin jirtu waan silaa birraa komattaniif hunda hiccitii nama garaa gadi diigee isinii baaseetiin jira maaliif an duraaniin isinii himee jira ilma namaa hin amaninaadha jarjartanii namaas hin arrabsinaadha waan san yoo jiraatee jiraachuu baatellee hin beeyne hin jarjarinaa numaan jaa isiniini saniifuu jarjartanii waa meeqa jettanii asumaanuu iid mubaarak bagat iida arafaatti ittiin sin geecha dhiifama dafaa birraan jaha birraa daawwattoota keetiin waan jettu atiin beeka. Umaatii miti hordoftoonni kiyya maala maal ni beekta waan numarraa na qaban hamtuurraa na qaban ana akka isaaniif fakkaate haasawanii an keessaan jira waa hundaan harkaafiin haqarra didu jira hordoftoota kiyyaan An keessaan jira waa'een arku jiruun jiraahin haqarratti jira jechuudha. Ani Faaxee fi Abraahim amala isaaniitiin beeka wanni isaan yaa'aniif duraanuu numaan jeesiniin yoo viidiyoo ta'e collakkaa illaa jalarraa gubbatti daawwatan taate. Faaxee fi Abraahim miciyyoo tana alatti ari'uu fedhanii ilmaan irraa fudhatanii ak fuudheedhaas waliin quba qabanii fuudheedhaas Faaxeen isoo qabdu waan kana godhu jirti. Ummanni kun waa tolchaa yaa'u fuudhuun badiin qabdu isii tan ilmaan irraa fudhatanii ala gad ari'uu tanaatutu as na dhaabu jiran akka ilmaan irraa fudhatanii as Asirratti sababa bakka dubbii takka kan si afaan ittiin qabaa dhiifama. Ilma namaa afaan ittiin illee dubbiin qabanii. Dubbii takka tasila waa'ee dhimma Oromoo irraa nu gubaa jirtu jira. Maaliif dhimmi nu jiru kan abbicha ibiddi abbicharra bu'ee gubaa Sah, itti Oromoo. dhugaa, dhugaa, Tamaam. dhugaa. Dhibdee annarra jirtu tana tanarra geessu tana namayyurras numa jirti nama Oromoo hedduurra jirti dhibdeen akka maarra geessu tuni keessaa'u kanurraa hamtuun nuti bara as keessa jiraateetiin nu gubaa jira. Dhibdeen hamtuun. Dhalaa teenya ta Oromoo tanarra gaggeeffamaa jirtu dhibduma akkanaa tana. Maaliif jaarsi osoo jaartii if jalaa qabuu deemee dhalaa barbaada gaafii natti taate komantii jalatti gaafii nuu kanna. Maal harkatee maal abdatee jaartii isaa ta ilmaan irraa qabu tana yoo isiillee hin feene ilmaan kanaa jecha jaartii fi feetu fokkottuu haa taatu, feetu bareedduu haa taatu, feetu hamtuu haa taatu, jaartii isaa qabachuu qaba. Daawwattoota keenya komantii jalatti yaadaan nu gargaaruu qabdanii keessaa'uu fuula feesbuukiitii fi fuula tiiktook irratti rakkoon roorroon dhalaa irratti dhiirtii Oromoo oofaa jirtu hedduu nu baay'attee jirti. Obsine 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 obsi daangaa dabre dadhabnee jirra keessaa'uu an amma tatiyyarra hamtuu qaceelootti tana dubbisiistu birra fuula feesbuukiitii fi tiiktook irra Waan amma deemu jira. Uumama akkanaa kana bara waan Saudi dhalartuu Arabiyaa keessatti khalaas an gorsi miciyoon Oromoo miciyoon san maqaa isiillee hin beeku dhiifamaa wajjiin isiin ijoollee Arsiiti jettee jirti dhiifamaa wajjiin maqaa isii wallaaluuf silaa isii san wajji wal baradheenii hedduu isii dubbisee natti tola daawwattoota kiyya. Seenaa gurguddoo miciyoon san abbaa mana keessanii jaarsa kiyya guyyaa takkoon wajjiin qullaa ciise ilmoo takkaan irraa dhale jettanii dhiira hin amaninaadha jechaa jirti. Sah gorsii isii. Namneen dhiirayyaa jirtan guutuun keessanuu gochi dhiirtii amma irratti hojjechaa jirtu tunii fi gochi miciyoo Suudi Arabiyaa keessa jirtu biyyatti ilmoo irra darbee dhiisee galee isii arra boochisaa jiru biyya mana arabaa keessaa gochi tokkitti miciyoon tun akkana booche nuti gaa imimmaan buusnee isin himutti hin jirru imimmaan isii san inshaa Allah bismillah yoo dhiira Oromootii deebi'uu baate nuti namaa miti waan takka waan isin hin jiru Mee waan kana babal'isee hin hima. Maal ni beektanii dhiirti Oromootu waan isin qabduun isin hima obboleeyyan kiyya. Hanqina isaa Allaal qaban mee himi birra. Dhuguma rabbii san an ammallee dhugaarraan deebi'u ka feetan waan feetan jaa na arrabsitaniis haqarraa rabbi karaa bane rabbi haqarraa karaa bane haqarraa hin deebi'u jechuudha. Dhiirti Oromoodhaa wanni isiin barbaaddu dhalaa takka bichatti ooluu hin feetu illaa kudhanuu fuudhu feeti. Takkanaati obboleeyyan kiyya wanni dhiirti teenya barbaadu waan akkanaati jechuu. Dhalaa irratti jechuu dhalaa irratti taa'anii nyaachuu kana barte wanni namni na balaaleffatuuf tana yoo dhalaa irratti nyaatanii rabbi akkana hin jenne silaa akka heera islaamaatti maasis akkuma rabbiin jettu dhalaan mana keessa akka harreetti si danda'udha. Si jabeessitee ati alaa cabsitee beestee fiddee nyaachisuudha. Namni keenya kanan beeku dhala hariifummaa takka waan ni jeeti imma dhiirtii inumaa wal gorsituu aboo maa lama fuutee sadi fuutee teessee firraan nyaanne akka abaluutti waan akkanaa deemaa Kanaaf jira dalagaa obboleeyyan. bultii naqee sanii dalagaa bultii naqee sanii dalagaa bultii naqee Waan akkanaa namni kana- takkuma qabdiif ta'a takkuma waan qabaaf akkanaa ta'a jaartii kanaatu ammoo inni biyya laqaa bakka jira. meeqaa jaartii qaba. Waan akkanaa Achoo kanaaf dhaqa biyya laqaa jira. jaartii jira achoo dhaqa jaartii jira achoo dhaqa jaartii Itti jira. eekaa bikka hundattuu yoo dhaqe rahaadhaan hin jiraadha. Wanni akkanaa kun annuma sumaa filan mallee dhiira Oromoodhaa waan akkanaa kana firraa dhaabaa. Waanuma akka miciyoo Facebook irra deemu jirtu irra nyaachuudhaa fi ma biyya maallaqa ergi jedhee waan taane kunoo akkasitti isii qullaa gadhiisee jechuu. Dhiirti teenya safuu hin beektu obboleeyyan kiyya. Arraa boruus na jibbitanillee an dhugumaan isinii hima. Abraahimis wanni oofaa jiru an ammallee haqarraan deebi'u. Abraahimis wanni oofaa jiru waan akkanaati. Miciyyoon ala deemuu deemti viidiyoo san keessa kalaalta yoo taate. Arra iftummaan tunuu maashaa Allah itti lafee barbaadan. An akkamitti irraa baaftee iccite na yaammattee na dhibde jechuu kaadinsa gigimjoo jiru jechuu ka yaasin hime anillee kan hin qubamu mucaa saniin naa hime mucaan ni nama naas beekadhu mucaan naa himee dhugaadha birraa sittiin taphadhaa jeen naa hime inni farada jechaa jiru jechuu akkasitti dandeettii sammuu isiitiin irraa baafatte wanni baate baate jechuu miciyyoon ala deemuu deemti san fuudhan ja'amtu asuun teessu biyyaas hin dheexuu jee haase yoo irra mee viidiyoo san irra deebi'aa qacelloon laala viidiyoo turra akkana jechuudha nuti waan jiraan nu dubbisu jira malee faradan dubbachuu hin jiru namni farada birraan bilqiisaan asaantiin jettaniis nuti waan faradaatii miti waan qabatamaa qabannee yaa'u jirra jechuudha Abraahim akkasitti ifumaafuu har'a fadiyaa jechuu kiyya if baasee jechuudha ifumaaf himee ka duraan nu kaadaa jiru mee amma afaan kamiini nu duraa dhaabbachuu danda'a waan dhugaa tana nuti ammallee malee isaarraa ari'uu hin feenu. Nuti ammallee tola isaaniif feena. Fuudhuus Rabbi afur faqadee garuu laffaa dooraa kana dhiisi joo jirraan duraaniis laffaa dooraa meeshaa hadiyyaa isiin itti kennite guututti adan san geessee adan sanitti akka godhe godhee taan gurguree ittiin fuudhee qullaa itti as deebi'e jechuun miciyyoon tun waan safaataatti hin ganne dahaaba obboleettii Ibraahim haadhaafis hadiyyaa adda addaa waan kana hundaa'u mee eessa geesse hadiyyuma warra isaanii sanuu mee eessa geesse antana Abrahaam ammallee takkaan sii dhaama miciyyoon tun waan tana bar laffaateeti Akkana jettee fiddee si kannitee bar. Amma hadiyuma warra keessanii si kannan sanuu kara belleessee jechuudha. Ati warra keessaniis ganteeti namaa miti ati. Warra keessaniis gantee jaartii teetillee gante. Takkana ati obboleeyyan kiyya. Rabbi dhugaarraa karaa banee haqaa banee isin waan biran jirreef waan feetan naan ja'a an waan arku jiruun arku jira. Faaxee fi Abraahim tolchaayyaa an miciyyoodhaaf wanni fuudheef intala fuudheetiti ilmoo teenya irraa fudhannaadha. Sanii wajji haa jiraatudha. Miciyoon takka hiree qabdi takka ala deemuu deemti. Miciyoonis Araba akkaan dhageetti. Miciyoonis Araba. Jechuu Oromoo fi waan wal keessa tana fuudhee jira. An illaa hattaa hanganallee quba baachuu. Kana inni na dhoysa. Isii fi Abrahaimii Faaxeenis waan kana quba waliin qubaban. An duraanis waan tannumaan jaa faradanumaan jettan dubbiin dhuguma taatee jechuudha. Garuu waan qabatama haasofna malee waan hin qabatama hin qabne naasofnu. Abraahim arra gocha nagahaan daleen. Silaa arra intaluma Oromoo takka takka isaa dalagattee hojii jiraattu silaa fuudhe wayyaadha bara. Tanaa inni amma Arabaan dhaadata. Tamam eega fuudhe booda Arabaan fuudhe maal fiddaa jechuu je'ee jechuudha eega Fatiyaan iftuun ka iccitti jalaa ol baafte yoo na dawwalee gaafate wan laallaa Arabaan fuudhe mee maal fiddaa naan jee jechuudha. Waan gaa wanni fidu hin qabu Arabni feetu fuudhi. arabni rabbi seeni arabni Dhaggeeffadhu. araba rabbi ennaa Feetu fuudhi aniin tana fuudhinsaa nan galchu anii garuu Laffa dooraa sii fi obboleettiin tee deemtaniin isii ilmaan kanarraa gabbaaftanii akka feetaniin mana keessa baashaa lo'atan kanuma isin dhoorku jira malee an fuudha kee maaltu na cinqeen jeen jechuudha. Takkanaati an ammallee if jala rafu an haqumaan tiima fedhu haa aaru fedhu haa dhiisu ammalleen hunoo ammaas manuma isaatiin dhufe inni ni hin jiru iftuun irra wal lolaniitu ariitee haa dubbii sanarra dhageenya galee dubbiin sanuu Eeggadda dhufan duba fiidiyoo maree kute San qubaan qaba kaanuu dhufee Fiidiyoo maree siin jirre kutee maree. fiidiyoo maree kuteeti akkasitti fiidiyoo san qilleensota gizee arke dhaaphu yoon afaan biyee lole. Balbala karaa qe'ee tanaa naan ba'ani faraanuma kaa'anii isa fichisiisaa jee faraan irra dawwalee kalee manaa hin dhebe dhufeeti ati barra mana jirtaa naan jee. Ee taate takkatti illee deemu deemaa koottuun jeen akkasitti yaamee gizee takka walumaan ol seena. Walii ol seenaa harkaa ta'u gugoo fee galee ulee fee taa'uu naan jee ana dhageenye. Amma Ulee ajaa'iba. fee taa'uu. Amma wanni ariyaa dafdee sii Nama ba. qaceelchan ulee deemtumi ulee lash giraayini an dhalaa ulee lash An faraanii fi waadha ammas. Farahaan biyyummaa oofu jirtaa. Tamam gaarii if gootee biyyummaa tana ni dhaabda. Nuti birraan akka birraatti an biyyummaan oofu. Haqaan na dhaaba malee ati gandummaadhaan deemu jirta. Laal biyyummaan deemu jira Farahaan. Amma akka gaarii if godhee akka nama waan bultii isaanii tolchuu deemutti biyyummaaf deema malee miciyyoo tana roorrifama isii hin laalle jechuudha. Akka nama dhugaa if godhee haasoo jira. An asiiniin sii dhaama. Aboo waan hin taane keessaa sii dhaabbata malee ani hin dhaabbadhu. Arraa boru iftuu cinaan dhaabbadhu. Abraahim nagayaan galu fedhaa ilmoo irraa fudhatee ala ari'uu baatee haa galu mana isaatii. Ati maaltumaa kana keessa si naqee umma? Akka biyyummaa dhuftee asii waan hin taane haasoftaa jechuudha. Birraanis fattaalummaa ofu jira maal jettee haasoftaa jechuudha. Adeera kiyya nuti waan akkana nama si dura lafa bule waa hundaa beeyna si jalaas waan ni hin jennu. Haqa barbaaddaami if kabajjuu if kabajjati garuu. Biyyummaa dhaabdu dhaabi. Biyyummaan gaarii miti. Ati biyyummaa oofu jirta an arkuttiin jira. Tamam nuti biyyummaa iftuun biyya tiyyaa miti. Obboleettii rabbii ta asin wal barre. Hayyee ati immoo gandummaadha as keessatti iftuu irratti oofu jirta atummaanuu if kabajju if kabajja takkanaatti hordoftoota keenya ani har'aan tana Abraahim nat dawwalee eega iftuu waan kana irraa baafatte booda nat dawwaleeti naan dhaadataa jiru saniyachaan dhufe kun ammaas an ammallee akkumaan jeetti haqarraan deebu ilmaaniin fuudhaa naan jee ilmaan fuudhee yookiin isiidhaan alariyaa yookiin ilmaan irraa fudhannaa naan joo jira nat dawwalee isiis amanaa ari'uu hin danda'u ilmaan illee fuudhuu hin danda'u. Fuudheetis bikka keessa hin qabu. Akkanatti baasisiifnaa jechuudha. Abbo dhaamsa tokkoon qabaa fi asmaanuu obboleettii tiyya Suudi Arabiyaa keessaa hedduu gaddaa jirtu obboleettii tiyya arrallee barullee wannin onnee irraa akkana kee obboleetti siin jehuuf dhiiga kiyya oromummaan naafete obboleeyya wayin nu godhe dirqama oromummaatii fi amantummaa walitti baadhanneef bakka si geessinu hin qabnu Rabbii jecha ati arrallee borullee obboleettii teenya jaarsa kee yoo si ganee yoo hamtu fedhe sirratti hojjetees jaarsa kiyya akkana na godhe jettee akka ol baatee sheenaa hin boonye sheenaa wanta akka hin booyin saba kee miliyoona meeqaan kan lakkaa'amu qabda karaa rakkinaatti alhamdulillah rabbil aalamiin du'aayii nu godhaa Oromoo si cina jirraa si cina dhaabbannaa haaluma keessa jirru kanaanuu si cina jirraa siin jenna saniifuu yoo waan fedhe abbaan mana keetii gad dhiisees isaa itti saalfata malee anaa qaanyawu jettee sammuu teettiif hin himini siin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoo kana share gootanii akka Oromoo miliyoona takka bira dhaqu abdiin isinirraa qaba viidiyoo kana share godhaa Oromoon hundi haa agartuun isiniin jaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Viidiyoo biraa bareedduudha waliin nu haasichaa nuti bultii isaatis ni feena if kabajee galu haa galu jenne duraanuu if kabajee isii irratti roorroo faatee takkana tanaa keessan dhaa malee dhimma waan takka keessaan qabnu garuu faraanis bika tana keessaa dhaabbachuu qaba nagan nu jiraadha isin jenna hanga viidiyoo biraati.